يا الله مواتي جاري قالتك يا إلهي انتك قيدين الرقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجيبتو تكينيا بكجيرتان هندتي خير وجين جراد داسن جنة خير وجين أولا خير وجين درارة داسن جنة واي صلاة كنا نمو غرتي بفعد أدتي صلاة نسابي كما دا نتلني صلاة نما صلاة نولي أرجنيتي جرة مما نتم جد مكينة يرول غافن واي كشوء كانت تجتشودا نما صلاة كم صلاة أغرتن نما كشوء دبه namni kun kushuu hin qabu jechuu ka gartan mee nama akkam fa'a gartan asumattuu walgaafima keenya kana keessattuu barumsi ilma namaatiif ni argama jennee yaanna kushuu nama yookaan gatuuf qabu malee jechuudha akka feetee nama salaata isaa kana godhu jechuu mee nama akkam dalagu fa'atu kushuu dhabe jedhama fakkeenyaaf namni jirra isin buutanii jirti asumattuu hedduudha kun agartanii akkuma ka silaa masiini rabbii nama hedduu walitti qabeeti gara garaa fuudhee fida namni kun ka gizee salaatu nama hedduu arganii ka akka adda addaatitti agartanii ka salaatu silaafuu ka warri zabana kanaa dardarran kenna rabbi isaan haa qaceelchuu mataan tokko isaan rakkisee jira gisheen tokko akka malee isaan rakkisee jira ufumaa ofii rakkisan waan rabbi isaaniin rakkisin harki barateeti agartanii isa kan ofirratti fooyuu yeroo cufaa agartanii wayita salaata keessa jirullee osoo quban qabne akkanuma godha inni harka isaatiin agartanii wanna rakkaachuu dhiise akkanuma godha jechuu nama haada fooyuu bes harkuma isaa kan akkana godha gizee tokko mataa isaati irraa gad hin taa'u kanaaf niyyaan isaa agartanii garuma mataa san jira karaa biraatiin agartanii ka warroota adda addaatu jira ka agartanii salaata isaanii kana keessatti kushuu akaraa hedduun hir'isanii immootu hir'ifnee san namni gariin ofirraan beeku ka huccuu bikka mataa kanatti yoo dhaabbanne bikka mataadhaa kanatti dura namni islaamaa rifeensa kanaan shaagalamuun salaataa fi salaataan ala keessatti dura rifeensuma akkasisanu ajaa'iba bargaa waan gartee bar shari'aantu waan hamaa irraa malee nama dhorgitu bar ilmi namaa gartee rifeensa mataa isaa hajaa itti jiru dhiisee rifeensa fooyuu waan dalagaa itti jiru ta ibaadaa dhiisee barsun duniyaa keessatti illee ogguu duniyaa dalagus harka tokko yeroo suuqii gurguree gartee mallaqa harka tokkoon achi namaa kennus harka tokkoon ammoo rifeensa ofirra foo'u jira jechuu namni akkasii suni shuguliin itti heddummattee jirti akka malee jechuudha harka tokkoon yoo gartee nama qotu taates harka tokkoon qotaa harka tokkoon rifeensa ofirra foo'a jechuu yoo ka suuqa dalagu taates harka tokkoon nama yeroo hunda gartee hin jireen isa nyaattee mataa kana keessa yookaan waa guuratu nama gartee yookaan maraataa fakkaata gabaabdutti jechuudha nama fayyaan fakkaatu dura shari'aan rifeensa akkanaa kana maal jetti rifeensa cinaa haadanii jala haadanii cinaa isaa gartee guduruu godhanii ofirra fooyan kana jechuudha aslan rifeensuma sanuu qazicii rasuulli gartee naha anil qazaci garii rifeensa haadanii garii dhiisuu kanarraa nabiin keenya dhoowweetu jira warri kun waa nama balleessu jechuudha tokkoffaa dhoowwaa rasuulaa bira dabran rifeensa san gartee akka malee fooyanii akka malee godhuu saniin lammaffaa salaata ibaadaa khushuu'ata keessatti gad uf qabuun jirtu salaata akkasiisan jechuudha tapha keessa bidatan jechuu tapha keessa bidatan bal rifeensa qaqqabuun akkasuma gartee waccuu ofirratti qaqqabuun wama fedhe gartee salaata keessatti ofirratti tottolchuun waan adda addaatti soso'uun hin barbaachisudha khushuu'a balleessa jechuudha wahakaza akkasumatti warra salaata keessatti gartee keniteeraa ufii tana ol qabe handhuuratan osoma faashina fakkaatonni sunis faashina maaliif jennaan irra hedduu dardara irratti waan akkasii agarra dardara irratti agarra akkanatti keniteeraa kana jalan harka ol naqeeti akka waan hinjiraan gartee handhuura kana nyaate bikka san olii gadhuuf kuni adaba dhabuudha jedhama waan adaba dhabuu isaan gartee magaalaa keessatti dalagaa deeman dubartii biratti dalagaa deeman maal jechuu rifeensa bikka handhuura agarsiisu jechuun maal jechuu garam deemu jira namni kun duuba ajaa'iba rabbiiti duuba bar shayxaanni kun waan nama goone hin qabu salaata keessa illee seeneet tisheertii jarar kana qee gartee unu godha duuba ganda san jechuu handhuura olii kana handhuura gad jidduu san tokkoffaa handhuura gad owraadha qaama saalaati mul'isuun haraam jechuudha lammaffaa salaata irraa shaagale namni kun salaata irraa uf shaagalutti jira shugulii lama jechuudha macasiyaa lama keessa seenetti jira
dardaran keenya waan akkanaa kanarraa fagaachuutu barbaachisaadha jenna. Xumaaninaa ziqii waan isaan dhorgurraachi. Akkasuma jechuudha uffatuma kana gartee ammallee itti aansee yeroo sujuudaaf gad jedhan kaniteera gabaabduu qaamatti maxxanti. Wannaa isaa agarsiifatuudhaaf irreen isaa gan furdatti agarsiifatuudhaaf jechuudha. Qaamatti kan maxxansanii uffatantu jira. Irreen isaanii gan furdatti agarsiisuudhaaf kan uffatantu jira jechuudha. Wama zaalika maxxantuu ta'uu isii waliin gabaabduu taatee yeroo argamtu. Yeroo isaan gad jedhan gama duuba kanaan dhoosaan qaama saalaa ni mul'ata jechuudha. Qaama taa'aa kanaa ni mul'ata. Yeroo isaan gartee sujuudaaf gad jedhan yeroo isaan rukuu bu'an duwwaa ta'a jechuudha. Amma namtichi kun hujii biraa seena. Gariin ofirratti gad harkisaati sujuuda bu'a. Mushkilaa seenee jira jechuudha. Rakkoo seenee jira. Gariin akkasumatti dhiisee ati fitnaa irraa taatu. Kan namni duubaan dhaabbatu mushkilaa irraa ta'u jechuudha. Ufiifillee salaata balleeyseeti. Namarraallee xumaanina balleeyseeti. Masda cibaadaaf dhaqee macasiyaa fudhatee galaa jechuudha. Xumaanina dhabuu kana keessatti warroota akkanaa kanaatu heddummaata. Bifa birootiinis waan xumaanina nama dhorgu nuti tuqaasne jenna. Sheewusee. Warri sun rakkatee iyyuu bara. Warra amma surreessuun fa'a. Gizee agartanii waayyuu baateetiniin karaa deemu. Shaanxama isaa harka qabatee deemuu hin danda'u. Waan tokko harka qabatee. Maaliif jennaan surree tiisa. Yoo amma agartee waan asirratti baatan fa'aa waan humnaa tokko ol fuudhu waan akkanaa tokko ol fuudhu surreen irraa gad deemti. Zakkiin hin jiru surreen babal'aa kana osoo inni nagarra lootee jilba gabbuuti. Salphinna moo salphinnaami. Gaafa tokko nama wayii ka argan akkana gadi jedhee agartee wannaa jala warra dukkaana dalagu kana agartee silee dukkaanaa kana jala akkana seena yoo jedhu guutuma irraa gabbuute surree. Ka karaa immootu sanuu karaalleen karaa guddaa akkanatti namni irra yaa'u kana. Beera dhiirti marti agartee karaa irra yaatu kana hagana guutuuf rakkisan. Eebi qaanyiin agartanii gama salaataa yoo deebine silaa akkasi gamuma agartee jiruutittuu rakkatan ufuu rakkisan. Rakkootana guutuu keessan uf gayan. Karaa biraatiin agartee amma akkuma sheeyni ooraa jedhan. Surreen tuyyuu ati agartee dhiyoo kana faashina jedhanii namni keenya kabaadiyaa osoo argee surreetu irra cite jedheetiin hin laala malee faashinatti hin beeku. Jilbaa horii kanatti surreen agartee akkana ciccittee kan mummuramtee akkana jirti. Anuyyuu zabanuma kaluu kana faashina ta'uu baradhe duraan cittuma see. Duuba wanni akka jirutti agartee akkanatti kunuuta tarsa'aa kana. Irra qaalii jedhanii bara mallaqattu. Qaamni agartee bakka meeqan akkanatti mummuramee jira gara agartee kunoo sila jilbaa olii fi jidduun agartee wannaa kun ooraa. Kan akkasis salaatanii surreen isaanii agartee mummuramtee bakka meeqan. Gara gubbaatti yoo agartee zakkii ittiin godhanii baqaqaan isaanii kun akka mul'atu agartee akkasitti dhiisan. Eebii waan sila agartee uuma ilma namaatittuyyuu namni agartee walirraan jaalanne godhanii ibaadan isaanillee harkaa badde naamusni agartee uumatti silaa namni agartee irratti jiraatullee kunis harkaa bade waa hedduutu harkaa faca'u jira shabaaba ammaa kana yoo gama saniin laalle gama xumaaninaa salaataa yoo laalle waa hedduu kun immoo tuuka harka isaa salaata keessatti akkanan laalu warri kunillee irra hedduu shabaabuma harka isaanii kana lallaalan akka waan harki jalaa qaamayee waa ta'ee bees isaan corama isaanii kana eeggachuu wanni guddaan. Yeroo salaata seene namni kun harka laalaa kun immootu akka jenne mataa kana fooya gariin immoo areeda kanallee areeda faashinaattu jira akkasumas isaan hin guddifne yoo namni faranjii tokko agartanii gaafa tokko ani dukkaan gizee tokko akkanatti dukkaana warri agartanii kiristaanaa kun ijoollee wannaa kun midawwara bitti maaliif bitti jedhee hanna ajaa'ibsiisee warri kiristaanaa kun naggadaaf bitammoo sila maaliif bitan silaafuu fi hin godhatanii jennaan nama tokkotu midawwara godhatee sirbee isa san hordofiif deemanii naan jedhan namni cuftitti garagalee midawwara aynaa sanii bita amaamaa arafaat gaedhan tokkollee gizee tokko akkasiitti duudanii bitan maaliif bitan jennaan nama tokkotu isa godhatee isaan sirbee jedhan isa uffatee kalaas sunnaa nabii kennaa hordofuun haftee alayhi salaatu wassalaami sunnaa agartanii ka warra yahudaadha yoo namni tokko sirbe yoo namni tokko taphataan kubbaa tokko waan akkasii godhate ummanni agartanii ganama san dukkaana walgaa waan san bitatuudhaaf mee laala bakka agartanii haga namni kenna ibaadarraa fagaate haga namni kenna agartanii achi ba'e jechuu gama salaatatti yoo deebine immootu waan akkanaa kana jira surreen tunfaa akkuma isin jettan warri silaafuu agartanii surreen irraa gadi buutu salaata keessatti hisaabumaan qabu nama kaanillee shaagalan uf callaa miti nama kaanillee shaagalanii akka malee harka balleessanii jiranii waan kana shabaabni kenna irraa of eeguu qabaa amma kasan caalu dubartiin nutti aantee silaa maal dubbannaami
rabbi khayrii haa godhu. waan ajaa'ibaati namni salaata keessa yeroo dhaabbatu namni hundinuu wanni inni afaan isaatiin dubbatu khilaafa maa yacmal faallaa waan dalaguu jechuu iyyaaka nacbudu wa iyyaaka nastaciin yeroo salaata keessa dhaabbatu sima qofa gabbarraa sima qofa gargaarsifanna jedheeti oofee غayri المغضوب عليهم ولا الضالين yeroo jedhu karaa yahudaan feenu yaa rabbi karaa nasaaraa hin feenu afaaniin akkas jechuu jira garuu ammoo hujii isaatiin ammoo ana maal yahuudi jedha yeroo gartee rifeensa mataa ofirratti fooyusan jechuudha ana maal yahuudi jechuu jira garuu afaaniin ammoo lastu min al yahuudi ay yahudaa wajjiin hin ta'u wajjiin nan godhi yaa rabbi garuu hujii isaatiin ammoo lakki ana maal yahuudi ay yahudaa wajjiin hin jiraa ja yeroo rifeensa ofirratti fooyu yeroo surree gartee ol isan geenye surree irraa gadi baatu uffatu ani yahudaa waliin jiraa jechuu jira akkasuma jechuudha yeroo gartee dhiiraa fi dubartiinis akkasuma jechuu iyyaaka nacbudu wa iyyaaka nastaciin naannawaa tokko biyya tokkotti akka fakkeenya biyya masrii amma surree uffatteeti mana masjida ol seenti yeroo achi seentu jallaabiyaa waan tokko maal jedhanii on abaya gurraacha kana fannisaniifiiti ofirraa baafatteeti yani kana uffattee salaate jechuu surree isitirran kana uffatteeti salaatti jechuudha sunuu yookaan ka isii ga'u ta'a yookaan ka isii hin geenye ta'a kun waalaa kullin ibaadaa isii keessatti fakkeeffatu hin jiru jedhama fakkeeffatu jechuudha akkasuma warri gartee fakkeessu areedaatilleen areeda faashinaa gama tokkoon gartee muslima fakkaatanii fakkeessu gara tokkoon ammoo gurri isaanii uraadha asiin dubra gama areedaatiin gartee sheeka gama rifeensaa ogguu jala laalan achiin durriyyee gama gurraa yeroo laalan gartee dubartiidha namtichi tokkichi waa meeqa ta'e yoo gartee rifeensa jirjira gariin isaa karaa lagartee manguddoo faa ka jirjiru jira namtichi tokkichi sifa meeqa uffatee deema jechuudha sifa meeqa uffatee deema kuni haaluma kana yoo salaata seenu maal ja'a iyyaaka nacbudu sima qofa gabbarra ja'a akkasuma غayri المغضوب عليهم ولا الضالين karaa yahudaan qabin karaa nasaaraan qabin je'eeti rabbi kadhatu jira afaaniin waan afaaniin kadhatu san ammoo hiikama isaa hin beeku garuu ammoo hojiidhaan karama yahudaatii fi karaa nasaaraadhaa gartee takattaluu jira jechuudha wakaza dubartiileen akkasuma akkuma dhiiraa kanatti kasaaraa tana keessa jiranii warri kun duniyamattuu rakkatan akkuma amma gartee gurbaan amma duratti gurbaan gattaa'ee dukaana keessatti kofoon irraa gabbee jettan kana akkuma kana intalli takka isii gartee gurdii isii maxxanfattee boorsaa harka qabattee xees giraa qanyi jettu osuma isiin akkasitti gartee deemsa ofii kana lakkaawaa deemtu jechuudha duuba boorsaan xab lafa jedhe harka lafatti bu'e yeroo bu'u gattaa'ee fudhadha yeroo jettu gajjedhee fudhadha ogguu jettu gurdiin gubbuma kana ol dacha mushkilaadha bar gurdiin gama olii ol fiiga namni gartee isii duuba jiru qaama isiin arga jechuudha inni rakkattee akka gootu laalte gajjettee fuudhuuf cinqamtee amma mala baafattee ofirraa gatteesse gattaa malee dubbiin nan baasu jettee miila lamee olii qataatee gatteessee akkasii fudhattee jechuudha warri gartee faashina yahudaa hordofu kun duniyaa matanattu uf rakkisee jira qabla yoomil aakhira osoo guyyaan aakhiraadha hin gahinii jenna akkasuma wanna xumaaniinaa nama dhoorgurraa ilmi namaa ija facaasu mana rabbii keessa dhaabbatee xaaraa lakkaawa yookaan gartee muka manarra jiru lakkaawa jechuu qorqoorroon ittiin dhawame faa lakkaawa yookaan gartee maasha allahu masjida keessatti katabame faa ol jedhee gubbaa sanii dubbisa yookaan sa'aatii masaajidaa lakkaawa jechuu sa'aatii masjidaa gartee ol fannisan sanfaa lakkaawa yeroo san keessatti jechuu yeroo biraatu ol ilaalu bar fitna ajaa'iba yeroo biraatu ol ilaalu yeroo masaajida keessa salaata duratti seenee achi keessa taa'usan mataa lafa qabeetuma yoo mataa isaa san fooyi malee ol ilaalu salaata keessa seennaan eegale jechuudha samii kana gartee akka waan wahiin achirratti bu'u jirtu mirga laala bitaa laala kuni waan xumaaniinaa salaata balleessurraayi bal nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ija keessan akka qabattan yookaan ijji keessan akkasiin keessaa fuudhamtu jechuu hadiisa akkasiin nu dubbate sodaachisaa guddaa hawdinniina guddaatu shari'a islaamaa keessatti argame ija ol fuudhuu keessatti jechuudha ijji bikka
sujuudaa dabruu hin qabdu ijji nama salaatu jechuudha. Xumaaniina akkasumatti salaata keessatti warra nama hamatu jira, warra nama arrabsu jira, ofii salaata keessa jira bar ofii nama hamata, ofii nama arrabsa, dhawaa qofatu irraafe. Ka salaata keessa nama dhawulleen dhabamu kana dhawees agarre gaaf tokko Addis Ababaa kanatti Masjid Anwaar guddaa kanatti saahibni kiyya tokko salaata wajjin seennee miila itti maxxanfatuudhaafi achi siiqe. Jaalumaa siiqe namtichi, jaaluma siiqe saahibni kiyya kun, jaalumaa siiqe namtichi, jaaluma siiqe ammas inni gartee istaw wataraasuu walitti maxxanaa jechuu san qabateeti jala siiqu jira. Booda gartee ciqilee tana itti gadhiiseetuma namtichi dhawaa qoma tana keessa gahu itti godhe duuba. Akka hundattuu gaa amma irrumaa dhaabbate jalan siine yeroo salaatanii ka'an gaa waa lollellee waa ofirraa isin dhohine gaa humna sin qabu. Biyya tanatti salaata keessa nama tumanii jee duuba waan biraan jenne biyya tana salaata keessa nama tumanii jee akkasi warra salaata keessatti namallee tumuu jira harkumallee jechuudha ol fudhate waan bira dabree jechuudha. Tumaadinaa bira dabree salaata keessatti nama hamatu yookaan nama arrabsu jechuun namtichi gartee ofii salaata seenaa ofii ebaluu walloleen yookaan ebaluu akkanumatti osoo walii loliniin qalbiin isa jibbitisan isatti mala baase jechuudha. Ofii salaata keessa jira, ofii keeydi mala dhara baasu jira. Subhaanallah. Mee salaanni nama sanii akkam taati jechuudha. Ofii salaata keessa jira, ofii ammoo akkaataa gartee dinagdee isaa itti kasabatu osoma yaadu keessaa bahe. Osoo takka ofii yaadatin jechuudha. Walawlaa silaa imaamni isa dura jiraachuu baate, osoo imaamni dura jiraachuu baate silaa salaata soddomallee yoo salaate jechuudha. Haga isiin beeku. Salaataa ole hifadhe jedheetuma gataate haa taatu jedhee salaamtaa baafatee irraa kakutu taate malee musiibaa adda addaa jira nama kanatti gartee adda addatti shayxaanni ilma namaa kana waswaasee jechuudha. Shayxaanni yeroo inni salaata seenu itti seena gartee yaqxuru baynahu wa bayna qalbi isaaf jidduu qalbii isaa seeneetuma yuwaswis itti gadhiisa gartee balaa adda addaa jechuudha. Yaada adda addaa waan inni duraan hin yaadatin hunda yaadachiisa. Waan inni duraan gartee qalbii isaa keessa hin oofin waan akkasii san achi gatte waan san ammoo achitti irraanfatte waan akkasii akkas goote jedhan jechuudha. Tartiiba adda addaa galchaafi yoo achi irraa ba'e ammallee ni irraanfata musiibaan ni irraanfachiisa isuma irraanfachiisa. Gaflaa nama mara qabatte wanni suni rabbiin agartanii kaa nyaateessu kaleessa salaata ishaa'ii irratti raka'aa 5 salaate imaamtichi akka jedhe warra agartanii kaa qaceela jala deeme waan naan jedhe namtichi arabdichaa qaama agartanii ka yemanii ta'u kun jaarsi gamasii dhufu namni cufti warra dunyaa ta'e jedhe kalaas wanni takka hin jirani. Haalamu duniyaa namni tokko keessa agartee yaadate subhaanallah jedheen kaalichi gise mageesse bar kaalichi gana wannaa bu'e suyyuudu shukri namni achi jiru suni guutuun duuba duratti tokko subhaanallah hin jenne. Kalaasi gise achi gabbaanu namni cufti warra dunyaa ta'ee jira jedhe kalaasi zaatumaan as jira malee namni asin jiru jedhe warra dunyaa ta'ee jira. Wanni kun immootu dhugatti ammaan kana agartanii hubbu duniyaan tun akka malee qalbii namaa tana fuutee jirti. Homa isii tana malee namni wanni biraa akkanatti wanni nama shaagalu guddaan hin jiru. Abbaan murroollee kaagizee kana agartanii jidduu kana gulufa. Akkasitti nama masjiida keessa dhaabbatu guutuun osoo hin yaadatin jechaadha. Dogongora isaa osoo argee namni irratti hin qabin. Namni hagoon callaan argee namni gizee tokko lama callaan keessa argee bara waan akkasii uf sodaata. Ana dogongoree fa'aa ofiin jedhaa sunillee akka ufsee callisa. Akkana jiraati rabbi khayrii nu haa godhu waan xumaaniinaa keessin jettanii fi ammaan kana haalli deemaa jiru bakka cufa keessatti waan akkanaa kana haga imaamtichi gaafa tokko nuun salaatee yeroo nuun salaateetiin hin jedhu dogongoree egasanii subhaanallah jennaan waan dogongoree wallaale. Yookaan ol dhaabbata yookaan gad deebi'a ruku'atti sujuudatti deebi'a ol dhaabbata gaaf tokkollee imaamtichummaa waan ta'e agartanii kan sujuudu saahillee bu'ee ganaa tashahuda taa'an mallee amma salaamtaa baafatu osoo jedhan tashahuda fite rakkoo akkanaa kana jira irraan fi biraa talammata boodan itti eegale waan kana heddummaata yeroo ammaa kana keessatti salaatuma agartanii lubbuun qabne tanatuuyyuu lafa guute fakkaata rabbi nu haa sattaru.
rabbi khayrii nuu haa godhuuti dubbii dhugaa jettan jechaaf jedhe. Subhaanallah rabbiin haa baasun hedduu nama sodaachisaa buleeyyan keenya bikka jirru hunda rabbi kadhatuu qabna. Rabbi nu haa sattaruu wanni nuti qabnu tagalaa akiraadhaa godhannee deemuudhaaf deemnu ibaadaan gartee gurguddoon takka salaata tana jechuudha. Yoo isin nu jala haphatte jechuudha. Miizanni keenya ka akiraan hin haphata waan ta'eef rabbi nu haa sattaruu waan gartee nama shaagalu hundarraa'uu gartee rabbiin nu haa sattaruu ibaadaa tana keessatti waan nu shaagalu jenna. Sheekh Umalitu gaafa asitti gartee jaartiin Sheekh Ahmad duutee muhadaraa qabri irratti godhesan jalaanuu fassaranii namni tokko waan jedhe isbiru obsaa jee jedhan duuba sabbaraa jara keenyaaf asumalitti dubbate sabbaraadha zamana gartee duniyaan gabbaramtu keessatti rabbiin hiree keenya godhe zamana namni duniyaa gabbaru keessatti jireenya keenya rabbiin hiree keenya zamana san keessa godhe sabbaraa jee jedhan duuba. Dubbiin dhugaati wanni waa nama irraanfachiisu akiraan nu irraanfachiisu hin jirtu beeka. Duniyaatu akiraa nu irraanfachiisu jira malee akiraan nu irraanfachiistu hin jirtu. Duniyaan heddummaatti namni lama yoo waliin dhalatan baldaraboo ta'anii yoo ka guddatan taate tokko akka hireedhaa biraa fooqii ijaara. Ni gartan gaa fooqii zamana gartee ajdaada akaakoo keenyaa hin jirre zamana abbootii keenyaa hin jirre kana gayyaa'e ka zamana nuti dhalannu hin jirre. Dachiin hundi magaalaan xixiqqashoon hundi gurguddoo dhiisi garagaltee jirtu jechuudha. Mucaan xiqqashaan tokko hiriyaa isaa biraa ka'ee yoo fooqee ijaare saahibni isaa keessa waliin guddate kun jiruun qabu achi booda jiruun qabu kofleen bulu ooleen bulu nagaan jechuudha. Yaanni isa qabatee zoohammi wagammin ka yaanni isa guute ta'ee jiraata jechuudha. Maaliif gurbattiin gaaf duraa ana wajjin taphataa ture ta'an soodaa bitaafi ture numa akkana taatee mija'a. Yoo akka tasaafa gara Awurooppaa kana fa'a deemee waa xiqqoo wayii ijaarate hin dubbatin gaa bal ibiddatti qabate jechuudha. Namni kun qalbii tamiin ibaadaa dalagata. Hubbu duniyaan akka malee qalbii seente jirti. Qalbii tamiin salaata. Yoo masda seenillee qalbii tamiin salaata. Qalbii tamiin zikrii godha yoo zikrii godhes akkanumatti bilaasha quba lakkaa'e malee akkuma suufiyyootaa ka callifte tuma tamsee lakkooytu fi nama wajjin haasoyti ofii callee lakkooyti zikrii wayituun jirtu beeka. Akkanumatti harki gartee olii gad oofa calliseetuma yoo akkasuma taate malee qalbiidhaan waa dalaguun hedduu xiqqaatee jira. Gaafiin adda addaa ka dhufullee hedduutu jira. Du'aa'ii illee nu godhaa jedhanii ka dhaammatan namoota haga tokko kana qunnamanni jiran. Maaliif jennaan salaata keessatti hedduun irraanfadhaa haga salaata hin beeku waan ta'e hin beekuu mee du'aa'ii naa godhaa jedham. Namni mushkilaa seenee jechuun haga salaatee wallaalee warroonni gartee imaamni bira jiru silaafu imaama deemaani balleessullee akkuma amma jenne kana gaa'e oolumaan ziis godhanii shan salaatanii kanam tokkollee hin yaadachiisin akkuma godhan jechuun rabbi nu haa baasu ka kophaa jiru faangaa hedduu rakkata jechuun salaata oofaatuma ooma salaata hin beeku ammoo tana jalaa rabbi nu haa baasu jenna. Buleen keenya ibaadaan salaataa nu haa yaachistu. Ibaadaan duniyaa akka nu yaachisne duniyaa warri asiin dura gabbarellee garuu hin geenye fir'aawna garuu hin geenye ani rabbi kaje haamaan garuu hin geenye qaaruun garuu hin geenye warri duniyaa gurguddoo qaban warri achi asiitis ka achiin duraatis turaaban biyya mataa waa takka jechuudha. Kanaafuu waan gartee duuba ibaadaa ittiin dalagannu rizqii teenyarraa rabbiin nu dhoowwatini ammoo ta qalbii teenya fuutee ibaadarraa nu shaagaltu rabbiin hin godhini isma sanuta ibaadaan dalagannu rabbiin haa taasisu jenna. Sa'aatiin keenya geense'a wabillahi tawfiiq. Akkasii obboleewwan keenya akkuma amma shayni nu dubbatan kana ka wanni cuftinu haaluma nu keessa jirru waluma yaadachiisaa malee namni cuftuu ni beeka. Micayyoo takkatu waan jedhe haadha isiitiin ayyii an kaafira ta'uun ooluu jetteen ayyoo an kaafira ta'uun ooluu jennaan maal micayyoo maal taateettee naati rifatte gizee salaatu cufaa salaata kiyya inuma dogongora haga salaatiin beeku duuba nama muslimaa tiree jette akkana dalage jennaan achirratti haati xiqqoo nama agartee aqlii qabu waan jetteen maal imaama maziidatu ka dogongoree duubaatti maa oolan atin dhageettu jette hin agarre jette ajaa'iba akkasitti deebitee fi dogongorri ni argama. Immootu kenna kun ka zabana kanaa hisaabarra kutee sababa agartanii ka namni waa'ee dunyaa tana agartanii akka malee onnee namaa seenteef akkuma shayni jedhan amrii akiraata biraa yaaduudhaa fi
namni salaata dagatee wallaalee haga salaate wallaalutti hin jiru. Akkuma amma isaan jedhan kana kun agartee saahiba biraa mana ijaare rakkoo tanaa fi sanuma yaada. Kun agartee ka homa adda addaa jechuudha homa ammaan kanatti shaagalamaa jiru. Kan namni Awurooppaa biraa deeme garamii waan baaraa argadhee agartee deema jedha. Ka gara Suudii agartee biraa deeman garamii waan agartee ka doonii yaabbadhee deemu argadha jedha. Cufti namaa agartee ka adunyaa tana barbaada malee ebalu qaraatiin na bira dabre ebalu agartee kayri akkanaatiin na bira dabre akkamiin isa dhaqqabaan aqli isaa agartee sammuu isaa hattee salaata isa wallaalchifne jechuudha. Kanaaf mee agartanii ka haa as deebinuu yeroo daqiiqaa 5 daqiiqaa 6 7 tana lubbuu teennatti dhugaa himne salaanni silaa aslan barn akka nama agartanii bor ni du'a tana booda ni du'a warri salafa akkana salaatan salaanni tiyya ta'aakiraa tana boodaan salaatattuun deebu jedhanii lubbuu isaaniitti himanii azalli akkatti nama fuudhu hin beekan ka akka jechaa salaatan lubbuu isaanii tana agartee amansiisanii xumaaniinaa kennuufiif jecha akka san haa goonu akkas irratti haa deemnu haga dandeenye lubbuu teenna tana agartanii ibaadarratti haa qabnu jenna. Karaa biraatii wanni asirratti isin beeksifnu inshaallahu ta'ala yoo rabbi fedhee agartanii asirratti fatwaan eegalamuuf deema. Hirmaadhaa wal hirmaachisaa waliif sheer godhaa wal barsiisaa miidiyaa kana agartee filoo godhaa jala deema. Akka wanni asirraa gadhiifamu ka kayriidhaa cufti isin dhaqqabu akka isinii dhufu jenna. Yoo rabbi fedhee yeroo gabaabdutti agartanii ka fatwaan asirratti isiniif eegalamaa. Sa'atii mijaawaa sa'atii agartee ka silaa mijaa jennee ilaallu isiniif ni mijaa jennee ilaallu keessatti akkasitti duuba nuu hirmaadhaa isiniin jenna. Hin fagaatina wal dhiheessaa sheer walii godhaa wal biraan gahaa isiniin jedha duuba. Akkana fakkaataa gama keennallee salaanni dhiyaate gama keessanillee dhiyaate har'aaf sagantaan keenna isin nuu dhaabbata haga rabbiin nagahaa waliin nu deebisutti. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh isiniin jenna.